Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Alhamdulillah. Salaatu wassalaamu ala Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Timirri kun gaa timira Madiinaati. Masjiidni fuula keenya duraa mul'atu kun masjidu Qubaa. Masjiidni kuni masjidul Qubaa, saahaan tun saahaa isaati. Namoonni mul'atu kun hundi zuwaara, warra ziyaaraa godhanii. Masjidu Qubaa kun waa'een isaa, Nabi alayhi salaatu wassalaam masjidota jalqaba gaafa nabiin keenya sallallahu alayhi wasallam Madiinaa galan san masjidota gaafa san jaarame irraahi. Namni masjida Qubaa kana mana isatti wudu'atee masjida Qubaa kana dhufee raka'a lama salaate, akka nama hajjii fi umraa guutuu godhee argataa jee nabi sallallahu alayhi wasallam. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam kaana yazuuru masjida Qubaa'a raakiban wa maashiyan jaani. Shari'uma jechuufi kuni. Nabi sallallahu alayhi wasallam masjida kana ni ziyaaran torbaanitti, gaafa garii miilan deemanii, gaafa garii yaabbatanii jan. Zabana sanitti kuni masjida nabi irraa hedduu fagoodha gaafa sanitti. Amma namni makiinan deemaaf dhihoo nama fakkaata. Masjidni kun masjida akkasiiti, masjida dura dachii tanarra kaayame irraahi. Kanaafuu masjida kana namni Madiinaa dhufu hundi masjida kana ziyaara. Bu'uurri isaatis waan gaafa nabii sanii wajji wal qabata. Dachiin tuni hundi dur bakka makiinaan dhaabbatu ture, amma raaruma masgiidaa godhanii. Gabaabdutti akkana fakkaata. Rabbiin warra bakka kana ziyaaru isin haa taasisu isiniin jenna. Baarakallahu fiikum inshaallah. Baarakallahu fiikum, kana fakkaata masjidni Qubaa'a, masjidu Qubaa. Maasha Allah, masjidu Qubaa.